Kam jirtan dhaggeeffattoota keenya tamsaasni oduu reediyoo markazoota kallattii FM afaanii 9.9 irraa dabru istiidiyoo guddicha markaza Daarussalaam irratti tamsaasuu irratti argama. Qophiileen keenya akka qulqullinaan isin bira ga'uuf kallattii diishii gurraa keessanii gama keenya akka deebiftan jecha amma oduun dhibbaan. Markazni guddichi ijaarsa isaatiif simintoo kuntaalee miliyoona 7,777,777 fite kan ustaaza Abul Khairin durfamu guyyaarra eebbisiisuun isaa dhaqne. Sirna eebbaa kana irratti saalimoonni namoonni abaaramoo ta'an gara qophichaa akka hin dhufne teqeetaa kuttuu markazicha adde faayisaan qabaaste. Yeroo addunyaan gara ilmii kanatti malaa jirtutti tarii namoonni abaaramoon gubbaan uffata warqii keessi isaanii carqii waan addunyaa kana irra jiru saganticha keenya akka qulqullinaan hin dabarreef waayitingii keessa labbaa galuu waan danda'aniif akka dhorkamee jiru ibsi reediyoo markazoota qabaaseetu jira. Bifti isaa diimaa qal'aa dheeraa madda beekumsaa ta'uun dheebottoota dheebuu diin qaban kanneen akka ifaajanii fa'aa argan fa'aa dhangala'aa ilmii jedhamu itti dhangalaasee obaasaa ture. Markaz Daarussalaam barattoota isaa lafa fagoo fi lafa dhiyoo irraa dhufuudhaan isa keessatti barachaa turan bakka barattoonni laffa'aa turanii fi maadaamonni yayyaamuudhaan shororkaa uumaa turan 30 argamanitti eebbisiise. Adde maadaamiin ifaajee fi laffaatii isaanii kan har'aa kana ilaaluun eebbifamtoota guyyaa har'aa irraa ji'a ramadaanaa baay'ina hojii parsantaa 20 akka gadi hirriftuu fi akka waliin atorortu waadaa seenuudhaan karaa mana isaanii akka galtee OBN gabaasee jira. Hoogganaa fi bu'uura isaan Daareektarri markaza Daarussalaam Ustaaz Abul Khairin akka himanitti guyyaa har'aa kana gammachuun isaa garmalee waan guddateef tarii gammachuun isaa garmalee waan itti ulfaateef namoota hanqina gammachuu qabaniif nyaatota ijaarsa sammuu pirootiinaa kan ta'e kanneen akka daawaa du'aa'ii zikrii irraa namoota miskiinummaa yaadaa baadhatanii deemaniif dhoksaadhaan kiiloo takka qicuu akka barbaadutu himame. Namoonni guyyaa har'aa kana gara markaza Daarussalaam dhufan jalqaba irratti salaamtaa Abul Hikmaatiin simatamanii ergaa simatamanii booda siinii takka maraka shaa jedhee irraa shaf godhuun namoota shiraa fi shirkiidhaan dararamaniin shakkii tokko malee shira diinaa irratti sheeka ta'uun akka muudaman ministeerri dhimma muudaa fi muddamaa adde aangoo dhabaasite jetti. Markazni Daarussalaam istirateejii hooggansa isaanii Dr. Zamzam Sultaan Sumayyaa Hamza godhachuudhaan walta'iinsa barattoota kanaatii fi pirezidaantii markazichaa Ustaaz Abul Khairin shororkeessituu fi roorristuu hamtuu wallaala jedhamtu alatti dhorkaa akka jiran dhagahamee jira. Namoonni faalamaa fi falmaa wallaalaan guutamteen qabaman markaza Daarussalaamitti bifa ciibsanii itaana yookaan qumbii addarsul awwal jedhamtu gurraan itti aarsanii afaaniin keessaa baasuutiin yaalamaa akka jiran waajjirri fayyaa gabaasee jira. Oduu afaan Ingiliziitiin ammoo we want to name of Allah Ar-Rahman Ar-Rahim Quddus Salamul Mu'minul Muhaimin. After this program of Radio Markazota started on this house, first of all, Alhamdulillah. A big Markaz leader by Ustaz Abul Khairin. Today, student was learning Quran dropping student like as Dr. Zamzam Sultan Sumayya, our strongest armor. Play our student to play the good Lord in this Markaz. And also our guests come to invited in our program graduated of Darussalam Markaz. Welcome to again our Markaz. Ustaz Abul Khair, a pastor or Prime Minister of Darussalam Markaz said, our guest is not tired in today. If you have Mugati, you can sleep on the bed area of waiting. If you have attractive on our program, you can eat, chat, and drink coffee. Finally, all members to participate in our program, welcome. Again, welcome.
الله أكبر. أهون كم مشتو صوصاتنا 44 ላይ ደርሰናል። እኛ ከዜናዎቹ ጋር ሬዲዮ መርከዞታናን ችሎታው የተፈረደለትና አዋቅ እውቀቱ የተባረከ መርከዝ ዳሩ ሰላም ከhalkanira 3:44 ላይ ሙሉና ግማሽ በረቶትን የኤቢሲሳ እንዳለ ተሰማ። መርከዝ ዳሩ ሰላም በአዋቂዎች በጃለቶታ መርከዛ እንደተቋቋመ የወይዘሪት ፎዚያ አሳውቃለች። ተማሪ ዶክተር ዘምዘም ሱልጣን ሱመያ ሐምዛ የተለዩና ያልተለያዩ ተማሪዎች እንደታን የመርከዝ ዳሩ ሰላም ዋናው ስራ አስፈጻሚ ኡስታዝ አቡል ኸይር ለሬዲዮ መርከዞታ አሳውቆታል። همني تسابق الله أكبر. جايدوتا دكتور زمزم سلطان سمية في همزة ونقامي جاين براتوني كوني مركز شاكيستي كبنجي لينجا كوفا وسوينتاني جاي كرمساتي جت سبونسر راديو مركز أدي فايزان تمكا لما إدو تقوتي سامتي أكا دبتتي مركزني دار السلام كم مكان سا غندنا جاء جدمو كون غري ورا مالاياني والفلتون براتوتا علمي ربي براتني براتي هذه جندنا كاين راونف نموتا بروفايل أدوسا وفتني إبيلي أكا أدو حاسدو ما جندنا مالاياني بنو فلفن كبني كنينة تقوى جدمو في أشروف بإيمان جدم توباسون مركز جاكيستي سيرني سكو معربا كنمو كباس تتجبتين barattoonni markaza daarus salaam rakkoon shabakaa lubbuu isaan qabaa ture injifachuun tulluu mul'ata isaanii agarsiiftuu irratti ol bahuudhaan galma kaayyoo isaanii halaalatti akka argan dagame. Barattoonni kun imala isaanii gara kaayyoo arra arganiitti gaggeessu itti fufuuf jedhameeti eegama. Akkuma rakkoo isaan qunnamaa turte obsaan irra tarkaanfataa turan amma booda rakkoon ciccimoon caasoo fi qabsoo beeytu dhuftee isaanitti waan goggoyduuf obsaan irra tarkaanfachuu bira kutanii akka irraan utaalan waajjirri utaalchaa gabaasitti jiram. الله أكبر. سلامو تجيب قبنات يالك قلت أنا مين متى إذا ذكرني تجابي مركز دار السلام كتنقلم إتكه ما نود دالكو الجزيرة قرآن فتح لو كيسمع راديو مركزو تك الجزيرة كBBC كسيسياني وساكت تنتنوسه كنكجني سرقو باتي جبت أكي عيتين محمي يالي توسين اللي كتاكمنينا نوبه راديو مركزو تاوبه ينكاغ توي تاغا إيموكي فيسبوك كسارتيفيكاتين كإسلام دين jadi kalakal kulge itimai dadakan kambala Ustaz Abu Khairun kak. الله أكبر. وركنا هذا دقيسن إنسان وحول يقصو كود بيوم مقالة فينا إذن كأو يقانا أو شيء وأنو نقانا الصومالي قلت العظيم حفلة وين باكا بعدي مركز كينا مركز دار السلام دحديدم مركز دار السلام وحل شيء إني أرضي adag oo dadaal halkan ku gaadhay inay ku jiraan gudoomiyaha markas daarus salaam ustaaz abul khayr ayaa sheegay inay ka mid yihiin ardayaashaas arday faiza dr hamza sultan sumeya iyo hamsem gudoomiyaha ra'iisul wasaaraha dawladda deegaanka markas daarus salaam ustaaz abul khayr ayaa sheegay inuu ka farxay xafladda maanta ku dhacday xaafadiisa markas daarus salaam dhaxdeeda. Ganda gafatota kenya oduu konkona sinii darbaa jiru FM afaan sagaltuu sagalee irraa gara oduu xumuraattiin darba. Markazni Daarusalaam kan qalbii goggoydee wantoota akka daawaa du'aayii barattoota laachuun wal'aansa dhibee jaahilummaa irratti tumsa guddaa godhaa jiru ta'uu adde Faayisaan dubbatte. Kanaaf tattaaffiin cimaan Ustaaz Abul Khayriin gama isaaniitiin gama ilmiitiin godhaa jiran kanneen meetira 200 dheeratu ta'uu adde Faayisaan dubbatte. Qalanni ustaazaa keenya kan halkanii fi guyyaa osoo safarame kuntaala akkuma hedduun safarame miskiinota hedduu bira ni ga'a jette. Ustaazni Koobaa Lammaffaa kan dukkanarraa gara
wallaalummaa dukkanaa irraa gara ifaa islaamaan nu fiduudhaan kalaama Rabbul Izzaa nu barsiisaa jiruu fi barsiisuu irratti argamu ta'uu dubbate. Kanaaf nuti akka reediyoo markazootaatti baga gammaddan jecha gama kiyyaan qophiileen har'aaf markaza Daarusalaamitti qopheeffannee kan waliin dhaggeeffanne ta'a. Qophiiwwan biraatiin akka walitti deebinu ta'uu billahi tawfiiq. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جتشا قلتما قازت إيسا كينيا قما كوتيني صدوت أموراتين قيسا كينيا إفاجن إفا أرغني جتي براتو مركزا دارالسلام فايزان براتو أدي فايزان يوخان سميرام براتو تا جهي أجايبا مركزا دارالسلام كيستي بهاجران كيسا توكويو داتو أدي سميران أفغا في ريديو مركزو تاولي قوتينا كان جتي مركزني دارالسلام أنا فهدكو لما فادي أستاذ أبو الخيرين بابا قول مفاتي مي أكمتن دقتا خنساني لفاتي جتي أدي فايزان أبايشي لما فا أستاذ أبو الخير ميد أجينا في جمعتشو الراتب شورا برباجيسو كفلني ديبيسا أصو ينفرتين أكاديمن دبتي واي أستاذ أبو الخير يرو خاصن أنن كورا دواتي إجي مماني مرفمتي إجاف ملانكو بفا بشانيتي والتاني أكا أفاني تحاسا وجتي أدي فايزان غوتا أكا إيسا أكا إيسي مركزي جا أوتوبو فوجتا جيران كانين أكا دكتور زمزم سلطان سمية حمزة جداماني في barattoota markazichaa guutuu onnee qabattee galaftee fattee jirti. Eegan kabajamoo dhaggeeffattoota keenya ani sinan gammantan dhaggeeffataa turtan raadiyoo markazootaati. Raadiyoo markazootaa qophiiwwan akkanaa dhiyeessuun beekama. Namoonni qophii akkanaa qabdan raadiyoo markazootaa affeerrachuu ni dandeessu jecha haga ammaan dhaggeeffatanii waan waliin turtaniif galatoomaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.